ربنا آتنا في الدنيا حسنة وقنا حسنة وقنا عذاب النار. Amiin. Yaa Rabbi dilii teenya nu araarame. Amiin. Walii nu haa galchu. Amiin. Warra walii galee alaa galu Rabbi nu haa godhu. Amiin. Warra walii Ramadaana galee illee alaa Rabbi nurraa haa qeebalu. Warra isii garte baatii Ramadaanaa kana gartee guutuu isiidhaa soomanee keessaas kheyrii carraaqqatee gartee keessa milkaa'e Rabbi nu haa godhu. Warra Rabbi zakkaruudhaan, Quraana qara'uudhaan, gama isaa tooba'uudhaan, istighfaara godhuudhaan Rabbiin gartee irraa qeebale Rabbi nu haa godhu. Warra ibidda irraa bilisa baase Rabbi nu haa godhu. Kaatimaallee Ramadaanaatii Warra Rabbiin towbaa irraa qeebalee jannata Rabbiin gartee warra jannataa katabeef Rabbi nu haa godhu. Warra Rabbiin gartee jaalala tana qabatee galma ge'u Rabbi nu haa godhu. Baatiin baatii araaramaati warra irra walii dabree Rabbiinis irra dabruuf Rabbi nu haa godhu. مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان Amma soomana مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان مرحب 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 يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان Ashamaa harka fuunee jaalatamtoota kabajamtoota Maammee Tube. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu isiniin jenna. Akkasumatti gaa Ramadaanaas seennee keessa jirra. Warra Ramadaana kana keessa milkaa'u Rabbi nu haa godhu. Kanaaf gaa yeroo Ramadaanaatti namoonni gaa iddoo adda addaa jiru. Waa'ee gartee tola yaaduudha, kheyrii hojjechuudha. Maaliif jennaan baatii tana waa hunda caalaa namni gartee kheyrii hojjechuudha waan jajjabaatuuf. Nutis gartee gaarra sagantaa kanarratti argamnee jira. Sagantaan gaa obboleeyyan lamaan akkasumatti obboleewwan keenyaa wajjin bifa qindaawaadhaan gaggeessinee namoota yeroo hedduu gaa viidiyoo viidiyoodhaan wal biratti hin argamin har'a yeroo Akkuma asii dura waadaa seennetti viidiyoo isaanii qabannee bakka takkatti gammachuu isaanii waliin isin garsiisaa turre gammachuu gartee waartu rabbi isaan haa godhu. Akkasumatti gartee egaa Faaxumaanis waan kana gartee hedduu laffaatee sagantaa kana qopheessite. Maaliif daawwattoota keenya hundumaa gartee warreen asii dura wal dhabdee kana arkaa turan Gammachuu isaanii guyyaa tokko inshaallah wal biratti viidiyoodhaan qabannee isinii dhiyaanne jennee ture sagantaan san bifa saniin gaggeeffame. Faaxuma mee egaa sagantaa akka akkuma gartee waliin gaggeessaa turretti sagantaa kanarratti gammachuu hangam takkaa si dhaga'ame? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya ashama harka fuune jecha akkuma jeegaa Maammadeen qabsoo jabduudhaan yookaan roorroo jabduun geelee tiyya wal biratti argamuun ani hedduu takkan qabsooniin bakka tana dhufe maaliif hedduu takka na fooziyaan addaan bahuun keenya wanni kanaan nu hedduu uumamte bas hedduu takka na yaachiste na gaddisiiste ammoo hedduu takka haa galatoomanii bas warri asiin ga'ee na wajjiniin isaanuma maammeerraan takka saantiidhaan isaan hundinuu haa galatoomaniin gaa niin galateeffadha hedduu takka sagantaan gaa sagantaa bareedduudha jaalala addaa saniin na dhaga'ama anaa fi geeleen tiyya wajjiniin Arraan tana maatii duraanis maatii takka akka maatii takka wal biratti arkamne xumuruu keenyaaf hedduu takka natti dhageemti isiileen ni yaama haadee nu wajjin hin seentu Fooziyaa kottu. Egaa akkasumatti egaa kunoo daawwattoota keenya Fooziyaa Tuubiis nu biratti arkamti akkasumatti gartee Fooziyaa Sagantaan kun gartee egaa atilleen afuun alillaa jettee turte isiilleen akkasumatti miilaa fi miilarra kufeetiin mataa fi miila dhungadheette garuu isii gartee miilarra si kufuun argine maaliif miilarra si hin kufin? Laa miilarra na kufu anaatu hin barbaanne maaliif? Bas irra kufee yeroo san kaameeraan nun fuune. Yeroo san anillee akka isiin gartee miilarra na kuftu dhiifama obboleettiti jennaan is dhumte akka otoo isiin miilarra na kufinu kalaas naa ga'e achumattuu naaf ga'e jeetiin kalaas dhaabee jechuudha akka isiin miilarra na dhungattu hin barbaanne. Hayyee bareedaadha gaa maaliif jennaan wanna isiin gartee sagantaa qopheessisan sanuma qofaa'uu gartee hoggaa laaltee argite hedduu takka gammachuu guddaa si dhagame garuu har'a har'a gartee guyyaan har'aa kun guyyaa addaati guyyaa gammachuuti daawwattoota hedduu namoota hedduu isin hordofaa ture gammachuu deemee akkamitti ibsatta? Gammachuu kiyya akka hin ibsadhu duraan dursee assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu hordoftoota fi kabajamtoota maammee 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 tuubee. maammee tuub gamanumaanuu Maal jeetiin arkamdha gammachuu tana hedduu takka na dhagayamtee maaliif ijoolleen ijoolleen kun akkaan itti galatoonfadhu galata isaanii galcheen fide jechuudha. Keessaafuu obboleessa kiyya kana Jajaakum hedduu Allah du'aa khayri godhaaf. hedduu takkaan isaan kabaja hedduu takkaan isaan jaalladha. Gama gartee Juneedii ta'uunis gama Faaxumaatiinis hedduu takka hedduu takka lafaanii jechuudha. Zajaa rabbi haa kafalu obboleessa kiyya qaalii kanaa fi ani gammachuun irraan tanaan na dhagayamte hedduu maal jee akkanatti isin ibsuun qabu gammachuu hanga hin qabne na dhagayame jechuudha. Faaxumalleen akkasumatti dila kana qopheessitee badii irra olii kunne san irra balleessite san hunda arra akka garteen amuma na aarsisan takka hedduu takka waan na gammachiiftee jirtuuf hedduu takka haa galatoomtu an gammachuu guddaa gabanumaan na dhagayamaan isin obboleeyyan kiyya kan waan dhaamu. Ayyee guddaa takka galatoomaadha. Akkasumatti egaa waa hedduu haasoo hedduudha reefu haasoo ni beekta sagantaan bifa bareedaan gaggeeffame. Asirratti arra guyyaan arraa kun guyyaa gammachuuti. Namoota guyyaa gaddaa isin bira dhaabbatan. Abshiir ni dabarti. Abshiir gartee kanatti naftu. Guyyaan kun ni bare jechaa turan. Ka guyyaan san guyyaa dukkanaawaadha. Wal dhabdeen teessisa wal dhabdee hamtuudha. Namoota guyyaa san gartee yaadaan isin jajjabeessan mee ati dhaamsa maal dhaamtaa Aywa yeroo san? dhaamsaa dhaamsaa baga na yaadachiiftee dhaamsaan hedduu dhaamsuu dhaamsuu hordoftoota fi kabajamtoota keenya hedduu nu jajjabeessaa turtan yeroo rakkoo san yeroo gartee nuti gaddinee hamileen keenya hedduu nu cabee gartee waan addaa keessa dabarresanii waan hedduu takkaan yaada keessan nu gargaaraa turtan hedduu takkaan isin galatoomfadha hedduu takkaan isin jaaladha amma immoo gartee gammachuun teenya gammachuu teessanii gaddi keenya gadda keenya gaddi keenya keenya akka gadda keessan ta'e arkeetiin jira jechuudha maaliif jennaan yeroo gaddaatillee hedduu takka nu bira dhaabbattan ammallee san hunda keessa dabarree walumaanuu kun as geenye jirra gammachuu sana keessa jirra gammachuun teenya gammachuu teessanii warreen gartee gamanumaanuu naaf jettanii quuqamtanii hedduu takka gartee Faaxumaa Tuubirraa mufattanii akkami waan akkanaa hojjetteetanii dhaamsa hedduu waan adda addaa naaf dabarsaa turtanii jechuudha. Yaa waan nu dhufte takka dhumte kunoo dhiifama godheefiitiin jira aafuun illaa jeentiin jira araarama yeroonis ramadaana waliin mufachuu waan hin barbaanneef isinillee gamanumaanuu obboleettii xiyya qaaleef irra kutaa dhiifama godhaafin isinin ja'a arra gammachuu kana tana keessa jirra akka gammaddan eega rabbiitiin abdiin isinirraa qabaa jechuudha isinillee waan kana. Asirra dhaamsa tokko hin qaban. Namtichaatu nama 99 ajjeesee jira. 99 ajjeeseetti kalaas ilma namaa lafarraa fixeeti dhiiroo rabbiin naaf araaramaayii waan kana gartee hin beeku naaf araaramu naan araaramuu sheekticha bira dhaqee jedhanii ilmi xiqqoon nama ajjeefti jedhanii egaa sheektichi nama 99n ajjeese akkami rabbiin naaf araaramaa jennaan laaboo nama 99 ajjeeftee isa si araaramaa miti jennaan atis dhibbaan si guute jee dhibba guute jedha. Ammoo eegas booda deebi'ee sanis hin teenye sababa godhee nama biraa gaafate sheekticha biraa araarama sii fi rabbii kee idduu rahmata gartee yoo ati toobaa deebite ulaan gartee rabbii banaadha hanga duunetti hanga qiyaamaa sitti hin taanetti saniifuu lafa sanirraa deemiiti lafa jijjiirradhu akkasitti gartee rabbii gama rabbii deebii jee sanirratti namtichi odoo deemuuti karatti karan lubbuun isaa baate jechuudha. Karatti guwaa lubbuun isaa baate maleekaan jannataatii fi azaabaa gartee irra wal qabanii sunirraa rabbiin gartee jidduutti gartee maleekaa lamaanuu gartee keenya keenyaadhaan wal qabnaan maleekaa biraa itti ergee akkasitti meetiraadhaa jee lafa inni irraa deemee fi bakka inni itti deemu idduu bakka inni itti du'e meetiraati lafa inni itti dhiyoodha. Meetira gartee dhugaa meetira kaan bakka inni itti du'e san bakka inni itti du'ee fi bakka irraa ka'e jidduu fi bakka itti deemuu fi bakka itti du'e jidduu meetiraadha. Lafti bakka gartee itti dhiyoo sanitti yooniif gartee bakka inni irraa deeme fagoo taate bakka itti deemu sani yoo dhiyoo ta'e horra jannataatii toobaa deebi'ee walqixa itti dabree jira jechuu daangaa. Yoo ammoo odoo walqixa hin gahin gartee gamanatti kaduu taate amma dura gartee daangaa gartee walqixa hin dabarre kanaaf horra azaabaati jee namtichi taarkuu takkachi tarkaanfate akkasitti rabbiin warra jannataa godhe jaan baatiin baatii ramadaanaati warra rabbiin toobaa irraa qeebalee jannata rabbiin gartee warra jannataa katabeef rabbi nu haa godhu warra rabbiin gartee jaalala tana qabatee galma ge'u rabbi nu haa godhu baatiin baatii araaramaati warra irra walii dabree Rabbiinis irra dabruuf rabbi nu haa godhu. Akkasuma rabbiin ni danda'a baatii tana gartee jalqabni duraa rahmaadha. Taan gartee araarama taan gartee gartee ibiddarraa bilisa nama baasu jee rabbiin warra gartee ibiddarraa bilisa baase rabbi nu haa godhu. Ramadaana keenyallee rabbi nurraa haa qeebalu. Warreen gartee kheyrii hojjettan kheyrii teessan irra jajjabaattanii warra gartee ajrii kheyrii hojjettanii harkatu rabbi isin haa godhu. Warra gartee mataa wali qabatee waliifis irra dabree wal qabatee Gartee rabbiinis irra dabree irraayis jaalate rabbi nu haa godhu. Akkasumatti obboleeyyan keenya warri gartee yeroo rakkoodhaa nu wajji dhaabbattanii nu wajji rakkattanii gorsaas nuuf kennitan asumaan rabbiin gartee isin cinaa haa dhaabbatu teessan keessa isin haa dhaabbatu. Jazaakumullahu khayraa rabbiin gartee milkii addunyaa karaa rabbi isin haa milkeessu. Akkasumatti gartee ramadaanallee rabbi nurra haa qeebalu. Warra isii gartee baatii ramadaanaa. Ramadaanaa kana gartee guutuu isiidhaa soomanee keessaas kheyrii carraaqqatee gartee keessa milkaa'e Rabbi nu haa godhu. Warra Rabbi zakkaruudhaan, Quraana qara'uudhaan, gama isaa toobba'uudhaan, istighfaara godhuudhaan Rabbiin gartee irraa qeebale Rabbi nu haa godhu. Warra ibidda irraa bilisa baase Rabbi nu haa godhu. Kaatimaallee Rabbi nu haa tolchu. Fayya dhabaallee Rabbi nu haa fiyyu. Fayyaa fayya dhabaallee Rabbi nu haa fiyyu. Dhabaallee Rabbi haa kennuufi. Wallaalaas Rabbi nu haa barsiisu. Jallaas Rabbi nu haa qajeelchu. Rakkataas gartee Rabbi rakkoo keessaa haa baasu. Rabbiin ni danda'a gartee quuqama isinit dhaabbatu Rabbi isinirraa haa buqqaasu. Rakkoo keessi jirtan ta Rabbitti gartee Rabbii keessan qofatti himattan ta namatti hin himanne hunda Rabbi isin haa furu. Asumaan gartee daawwattoota keenya hundi keessanuu nuuf galatoomaadha. Mee atis du'aa nu godhi Faatuma. Faatumaan du'aa ni beekti moo hin beektu isin gartee nama kadhatuun jee ni beekta. Kayitira jettee moo irratti? Laa jeen isin jedhati. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وقنا حسنة وقنا عذاب النار. آمين. يا ربي دلي تنين وارا ربي. آمين. ولي نواقلش. آمين. ورا ولي قال لي على قول ربي نواقل. آمين. ورا ولي قال لي على قول ربي نواقل. آمين. ربي دنديا في جالنا لما هندو مخينيو جالنا لما ورا إذا قمدن خايت ركتن ورا ركته ركت ورا ركتا ركو باسو. آمين. ورا كثير ربي نواقل. آمين. ربي رزقي gurguddoon cabse آمين. warra rakkataa gargaaru rabbi nu haa godhu. Amiin. Nama rakkataa gargaaru rabbi nu haa godhu. Amiin. Rabbiin ni danda'a biyya teenya illee rabbi nu haa bilisoomsu. Amiin. Rakkataa keenya rakkoo haa baasu. Amiin. Dhukkubsataa keenya rabbi haa fidu. Amiin. Hadduu isa jettan jannataa haa kennu. Amiin. Hajiru riskii barakaa haa kennu. Amiin. Rabbii imaana qalbii nu haa kennu. Amiin. Rabbii imaana qalbii nu haa kennu. Amiin. Rabbi qalbii teenya illee nu haa jiisu. Amiin. Ni danda'a rabbi qalbii teenya nu haa jiisu. Amiin. Warra soommanni irraa ga'e bal'ee rabbi nu haa godhu. Amiin. Warra ramadaana kanallee suuta lafa lafaa fuudhee suuta lafa kaa'u rabbi nu haa godhu. Amiin. Warra suuta lafaa fuudhee suuta lafa kaa'u rabbi nu haa godhu. Amiin. Rabbi umrii dheertuu rabbi nu haa kennu. Amiin. Haadhaa fi abbootan keenyallee hajuu ejeen saddeettan jannataa rabbi haa kennu. Amiin. Hajiru umrii barakaa haa kennu. Amiin. Rabbi haa warra haadhaa fi abbaan jiruus haadhaa fi abbaa teenya biratti dachaasee dheebuu isaanii rabbi nu haa baasu. Allahumma amiin. Yaa rabbi ni dandeessaati biyya teenya illee nu bilisoomsi. Amiin. Rabbi ni danda'a biyya teenya illee nu haa bilisoomsu. Amiin. Jireenya biyya ormaa kanarraa biyya teenya nu haa galchu. Amiin. Soomana kanaa inshaallah biyya teenya nu rabbi nu haa dachaasu. Amiin. Inshaallah soomana kanaa biyya teenya wajji gallee warra ganda tokko keessa wajjiniin hafuura baafatu rabbi nu haa godhu. Amiin. Rabbi ni danda'a biyya teenya rabbi nu haa dachaasu. Amiin. Jireenya biyya namaa dadhabne yaa rabbi. Gahee kanaas gahee jee rabbi nurra haa guutu. Amiin. Ni danda'a rabbi gahee irra jee rabbi nurra haa guutu. Amiin. Kanaaf dhugaa rabbi beeku rabbi subhaana rabbika. Atiif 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 irra buusi. بحق سبحان ربك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. السلام عليك ايها النبي ورحمه الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم ورحمة الله. بكم جرتنت إخواني في الله. رمضان رفه من الله. خول مفتس خول مفنس فونا لله. السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم ورحمة الله. بكم جرتنت إخواني في الله. رمضان رفه من الله. خول مفتس خول مفنس فونا لله. مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم ورحمة الله. Bakkuma jirtanitti ikhwaanii fillaahi, Ramadaanni dhufe min Allaahi. Kan waliin mufates kan waliin mufannes hafawnaa lillaahi. Assalaamu alaykum. Assalaamu alaykum. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi. Bakkuma jirtanitti ikhwaanii fillaahi, Ramadaanni dhufe min Allaahi. Kan waliin mufates kan waliin mufannes hafawnaa lillaahi. Faaruun keeti yaa Rabbi yaa Mawla, arjoomni kee waa hunda caala, nu buufte karaa daandii qajeela, yaa Rabbi milkii sirra qajeela. Faaruun keeti yaa Rabbi yaa Mawla, arjoomni kee waa hunda caala, nu buufte karaa daandii qajeela, yaa Rabbi nasrii diinii qajeela. Bismillaahi jedhee.